Marina Magormo, Dukonaka Zoitian, Karumata Gate, Kapsola Maduro, Murna Alaga, Murna Urmajala, Roro Paskara Gaya, Tura, Kasuna, Ratu Chature. Kanamagola Rumo, Kanamagola Rumo, Murna Nuke Save, Kagaru Dantafi, Pedium Matakanane, Kadantafi, Pedium Matoda Yasanine, Kamirgafi, Walabuma Matanine, Kolatuma Nam Toko Jare, Mata Chahake, Same, Ajese Jirachu Badu, Uberaka Sudan, Serna Mata Kenyaman, Kaumata Kenyangit, Kadande Tinisa, Mata Kenyaka, Kaochiman Nisa, Maka Mata Kenya or Kaf, Kabulchinsa, Tarsimonsa, Makasa Bakana, Kabachi, Laburat, who left a nail design. Hello, Tamajan, one to Kotok, which you soon had a BSN, which is Landra, Namikan, what are PE, Umani, Rako, the case. What Ragaman, but it, Kalinga, the video level to another taste. BSN cases, Yoromat, Rako Dinake Hamaja, Rako Nagenia Hamaja, Rakole Lamam, Tunis, Bua, Dogongora Takao, Karajalata, Avi, Muriso Jinju. Baraku malamaku sa dito nakasali ko tani ito. Uso ito ay one ko agam tani uso ka danu. Biti tunggara sa naparete mo indande isu. Biti tun kara demokrasi cha ura kapti. Ummanni kay ogashan tani olif kakapsay sinna bayre alaga buse sinna bayre fi khasu dar tol chura miti. Ummanni kun gatetti sinna bayre itti badatu hinkabu. Kanaf falli Oromosis te sabab sablammoota akkasumas biyya Itoophiyaatiinis ta'e ollaa keenya malu karaa dimookiraasii cehuudha jennee yeroo hiwannu isin joorii malee waan qabataman beektan Oromoonis ta'e namni uummanni Itoophiyaa yoo cafaqan malee dimookiraasii fi nagaan buluun barbaadu nuutu isinii beeka humna qabna jedhanii karaa fudhatan maal galchu. Duro Oromiyaa keessa mormiin tige, fincilli tige. Qeerroon baadhatee aangoo isaan baase sun qawwee qabatee bosona galee jechuudha. Mormii qeerroon aangoo irraa baase sunis qawwee qabatee deebi'e. Tigraay jirollee gale. Warri isaan buuza baafatanii nus warra Tigraay cabsaa turan sun immoo marsaa isaa eeggatee lolatti seenee jechuudha. Yeroo ammaa kanatti naannoleen sadeen biyyattii practically haala qabatamaadhaan sirna mootummaa san keessa jiran. Diinagdeen biyyattii bara 2018 yeroo murni ammaa kun aangoo qabatu doolaarri tokko birrii torba ture. Har'a deega keessa guyyaa jijjiiru jiraatti 153 jira. Namni kanaan boonu yoo jiraate fayyaan qabu. Tigaanaa qabna jechuudha. Biyya fayyaa jirtu orma irraa fuuneeti daaraa godheen jechuudha. Kana kurlaan lawaan shefu. Maal viidiyoo sanbani waan namoonni argan keessa haala diinagdee biyya sanii. Bobaan qarshii 101 seena officially. Ati bobaan gara qarshii kudha wayii ture gaafa jarri kun godhu. Har'a 101 bobaan hin jiru mootummaan akkasii kaayetu jechuudha. Dhibba lamaan namni dhabee taaksiin bifa kanaan guyyaa afur guyyaa shan. Dur gubboo biyyatti gubboo mana murtiitiif daanyaan akkasiin gallakkisuu kan dhiqan. Har'a gaasa guuttachuudhaaf gubboo kan dhuqabdu. Bobaa guuttachuudhaaf mallaqqeetiin guuttachuudhaaf kaadreedhaaf milishaadhaaf kaabineedhaaf gubboo kan dhidee bifa kanaan deemamaa jechuudha. Kun haala hedduu nama gaddisiisu. Gama diinagdeetiin kan jiru waliigala gama diinagdeetiin haalli uummanni keenya keessi. Kan kanaan meeshaa jiru immoo rakkoon doolaraa uumamuu bobaan hanqachuu qofa miti. Uummata kana waanuma hiyyoomsuudhaa itti ergaman fakkaata. Waan kalee barreessu yoo ilaaltan waggaa lamaan irraa yaada maraatu takka fidan. Kunis maali? Qamadii biyya ala erginaa jira.
Qamadii ala ergina jedhanii waa lama godhan. Tokkoffaa lafa qamadii baaftuuf hin baafnes akka waan isaan uummata kanarra beekanii Harargee dhaqanii uummata jimaa silaa gurguratu raammisanii qamadii faajjeessan. Gara Awaashan ni beektan gara Maqii kana. Naannoon sun fuduraan beekamu shunkurtiidhaan. Kaarotiin dinnichaan kanaan beekamu. Uummata dirqisiisanii milishaan irra dhaabattee akka qamadii facaasu godhan. Facaaseen yoo sanii dhiisanii hoo. Mee rabbii jaanii beektanii dachee hektaara tokko irratti qamadii fi shunkurtii wal qixa miti bu'aan inni mul'isu. Sankoo osoo hin ta'in galteen seenuu laafaa miti. Namni boba'aa bitee jenereetaraan bishaan baasee masnoo hojjetee qamadii isa baasu naannoo sanitti. This is basics. Economistii ta'uun hin barbaachisu. Uummata kana dirqanii qamadii facaasan. That was 2 years ago. Oomishni hoggaa ga'u gatii itti murteessan. Gatii magaalaa osoo hin ta'in gatii mootummaadha. Gatiin magaalaa 5,000 osoo jiru 3,200tti muranii irraa fuudhan. Dirqisiisanii irra deemanii jechuudha. Alergii boona jedhanii muummichi ministeeraas pireezidentiis gabbeanii dhaadatanii geeraran. An Naayiroobii ture icciitii qubaan qaban ture. Maal goote beektaa yoo naggaadeen qamadii kana Arsii Baalee Shawaa keessaa bitaniituma hanga tokko Moyyaalee geessanii akka waan Keeniyaa dhaqee qara roobisanii olma deebisanii hawaasatti 5,000, 6,000, 7,000 gurguratan. Eenyu kasaare qonnaan bulaa. These are the dire consequences for the country. Maaltu uumame Maqiitti fakkeenyaaf. Uummanni waan kasaareef marsaa itti aanu gatii garii dhiisee biraa yaa'e. Warri achi deemuu hin dandeenye hoo taataaqii fi milishaa kana biraa gurguraa jecha ijoollee waraana bilisummaa Oromoo fidee achi galfate. Wanni Maqii fi naannoonni sun lolli akkanatti hiiteeffamu kanaan wal qabataa jechuudha. Namni silaasanii jiru qamadiin kuntaalli takka biyya alaatti hin argamne ni kijibanii. Kuntaalli takka hundi deebi'ee dhufe. Sababa naannoo Maqiititti shunkurtiin akkam facaafan dhoorganii qamadii facaasaniif Faasikaa dabre maal godhan beektanii? Shunkurtii isaa fidan. Taanzaaniyaa irraa fidan. Can you believe this? Qamadii rakkoon qamadii biyya keessa osoo jiru biyya alaatii osoo galchaa jiranii biyya alaa ergina jedhanii uummata dhoorgisanii akka waan gaariitti immoo kantiibaa magaalaa Finfinnee baatee shunkurtii Taanzaaniyaa irraa finnee jira. So waliigala diinagdee biyyattii cinaa lolli daaraa godhe. Cinaa biliclicii beeta mangistii fi mana shishaa fakkaatu kana irratti dalaga. Kan raafee hoo bifa kanaan qonnaan bulaa kasaasaa deemaa jira jechuudha. Namni keenya gama diinagdeetiin dukkaa'e isin daaspooraan ni beektan. Dur $100 yoo namaa ergitan hangam takka maatii akka tajaajilu. Har'a $100,000 hin ga'u. Maaliif qaala'insi jireenyaa Itoophiyaa keessaa ka Ameerikaa caalee yeroo ammaatti. Namni keenya haala hedduu hamaa keessa jira jechuudha. Kun osoo ga'ee fi gaarii namni keenya. Barana gibira parsantii 300 hanga 1,000 dabalan. Sankoo osoo hin ta'in saamicha maqaa adda addaatiin uummata kana saamaa deemaa jiran jechuudha. Osoo kanaan raafee hoo namni keenya bahee qotachuu hin danda'u. Bahee qotachuu hin danda'u. Abbuma fedhetti akka fedhetti ajjeesa. Viidiyooleen eeggata uumamaa taasisu kun bar wanti xiqqoodha. Har'a Oromiyaa keessattuu wanni hundummoo irra caalatti Oromiyaa irratti mul'ifatamee dalagaa beektaa. Fakkeenya qamadii nama reefu isin jee Oromiyaa malee imaammanni qamadii dirqisiisanii qonnaan bulaa irraa fuudhu Oromiyaa malee jiru. Kana ajjeesuu kunoo nama tokko yoo taataaqii tokko waa kafaluu hin ureen shanee jedhanii mataa keessa dheerate. Ni jeesa. Akkuma agartan kanatti. Kabiraa ka biyya miidhaa jiru waan koriidoor jedhanii ittiin deeman kana. Magaalaa xixiqqoo Nibraa 2 qabdu irratti daakanii magaalaa hunda daaraa godhan. So galantu what is the mission for these people? Opinion dur abaaru sun baru fayyaa qabdi. Opinion dur abaaru wayyaaneetu ergataa maa ergamtanii jecha tureemi. Amma jara ammaa kana sheeyxaanatu ergatu jira. Kaduraa wayyaaneetu ergata jara ammaa warra jirtu kana sheeyxaanatu ergatu jira malee
They are so destructive. Kanaaf haalli kun tokko uummata keenya kasaaraa diinagdeetii fi humna namaa hamaa keessa galchan. Namni dargaggeeyyiitu kumaatamaan karaa biyya arabaa deemaa bishaan keessa dhumaa jira. Liibiyaa irratti akka gabraatti gurguramaa jira. Kun ummanni keenya kallattiidhaan akka dhumu, akka baqatu, akka abdii kutatu godha. Gara biraatiin immoo nuti mootummaa Oromoo ta'anii Oromoo keessa dhoofatanii miidhaan saboota biraarra geessan jibbi ilaalchi farra Oromoo akka babal'atu carraa banaa jira jechuudha. Kanaaf haalli kun kana caalaa itti fufuu hin qabu, itti fufuu illee hin danda'u. Kana itti seenee gorsuudhaan, itti hasaasuudhaan, itti waywaachuudhaan yaaliin waggoota sadan dabre goone dhiirumaahu akka sodaatitti, akka abdii kutachuutitti, akka dhageettii dhabuutitti, akka waan kasaaraan poolitikaa nurra gaheetitti, akka waan hidhaan nu kolaafteetitti. Hidhaan kolaasuma dhiiraati malee kan dhiira kolaastu miti. Akkasitti fudhatan. They took it as naivety. Kun Oromoon hidhaanis, ajjeechanis hin jilchu, maqaa isaatiinis isa gama tokkoon ajjeesa, maqaa isaallee gabaa irratti ajjeesuu hayyamuu hin qabu jennee jijjiiramni kun qabsoon kun bakka gahuu qaba jennee mari'annee deemaa jira. Akka duritti qeerroo daandii irraatii bisaasora qofarratti mirkanna. Eeganta jechaan ture Itoophiyaa dur fagoo irraa ilaalaa ture. Biyya galee itti dhiyaadhee tuttuqee ilaale. Hidhamee macaroo keessaa isii ol ilaale. Itoophiyaa macaroo keessaa is ijaarree jirra. Humna macaroo isii keessaa ijaarree jirra. Cinaa isiitis ijaarree jirra. Fagoo irraa ijaarree jirra. Sirnicha keessatti ijaarree jirra. Dippiloomaasii hojii barbaachisaa hojjennee jirra. Hamma dandeenyetti murtii guddaan kan Rabbiiti. Rabbii gaditti garuu salphina uummanni keenya keessa kufee jiru kana gadadoof caba uummanni keenya keessa galee jiru kana yeroo gabaabaatti ollaanuudhaaf yeroo gabaabaatti karatti galchine uummanni keenya kabaja maqaa isaa malu qe'ee isaa irratti nagaa akka argatu ollaa isaa irratti wal kabajee mirga walii kabajee dantaasii ofii eegsifatee ka ormaa eegsise Oromiyaa irratti ifiin bulchee sadarkaa Itoophiyaatti uummattoota biraatiin wal kabajaaf wal jaalalaan wal naadhaan sirna federaalawaa dimokiraatawaa haqa uummattoota hundaa eegsisu biyyoota ollaa wajjin nagaan jiraatu ijaaruudhaaf marxifannee sakkii keenya jabaafannee kaanee jirra. Deeggarsi keessan kan yeroo maraa nu biraa nafin hin jaa galatooma. Tole Irfaadhu galatoo biyyannaan Jawaariin hafuura isaa rugaaya san sagalee isaa borootu akka qeerransaa san bookisaa akka leencaa san dhageettaniimi kanumaan ka yaadaatu maal jettanii reebe hamilee ho'itu tole egaa hagana hafuura nu baafate buufanne amma qajeelumaan gara gaafiif deebiititti deebi wanti naa gootan wani naa gootan namni tokko gaafii namni biraa gaafate irraa kan deebine nama tokkoof daqiiqaa tokko waliin kenne yoo akkam ta'e yoo garaa laallee daqiiqaa lama akka itti fuunu kame akka itti fuuna deemee gara kanam nama lama asii nama lama gara shamaraniiti nama sadii kanaafuu please gaafii qara gaafatamee bakka biraatti jedhe hin gaafatanna yoo dammoo gaafii yookaan yaada tokko qabaatan nama tokko dabarsa. Yaadni isin dura dubbatame kan isin jechuu feetan sun yoo jedhame nama biraatiif dabarsitanii haajaasan hin takka gara danaa dhaabattu waliyyii lama dhiifama maqaa kee beeku isa sadii marra okay shayya afuri shaloshan isin naa booda
garana deebi'a isinin deebi'a marsaa lamuun yoo jiraateef gara kanaaf duuba sanii maqaa kee harka baastee turte okay haadha ayyaantu ati lamaffaadha okay isin garana naa dhuftan warri amma maqaa ta'e yoo kana gabaabsinee yoo deebi'ee marsaa ittaanu deebina warri maqaa isin ta'e as naaba akkuma jalqaba maannaatiin isin waame hangafa gara maannaa yookaan immoo duraa gara duubaa akka waame. Gammachiisa irratti warra gaafii qabatuu fi daqiiqaa tokko isinii qabaa yoo daqiiqaa tokko dhaabate baay'ee keessan ofiisaa daqiiqaa keessan itti fayyadamaa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tapi anak aku yakin dugae apa yang Ayat sudah berhasil. Kajalan itu agama Islam kita makan itu baik dan kita makan. Adra tu soalan yang je kita makan. Wan Islam Rabi asal bide Gutama Hawasi fi dari gambar sekitar tadi. Jurudiya حاجة جيران أنا ياد القصوت اللي كيسة كيو جراته الذي قبل ذاتي في متماوس وانجل الكوا بلك أسكال سجاه يتوق يواد بيسوما رومو ولا ليتو وارسان بتاعتوران وارسان إيه نوام بيكو والنتيجة كيسة جرا والنساني كيسة جرا غلطومي سينا إساني لا بيسيته إساني إجساني لا نوسلالا بوتما حواسي لينچو أن نبي قبل كافي كيتا تك Gafi dia tak kasih mal, oke. Orang kaya nak kalau ini sudah antena, untuk gambar kote juda jalan. Orang kote juda, akan desa wanita mana? Dia berpolitika. Saya cakap, berpolitika kan? Akan itu, oleh arasi orang mofi, isa oleh arasi nanti. Yalah Thoma, jadi kalau sani nanti kita ni urfat orang kita kali ni akan sum. Gara gaafii jechuun gaafii rabbiisa. Assalamualaikum. Sagarabbiin guutuun akkan mogolin nu deebis. Borumdee borumdee akkan mogol nu haa deebis. Wanni takkittiin waa qabsaa'u dura wal ta'u. Angaafiin kiyya xiqqoo isii yeroo naa kennu mammadamiin. Yeroo xiqqoo isii maaliif dubartoonni yeroo baay'ee yeroo arganne wanni an gaafachuu fedhu wanni an beeksisuu fedhu waan xiqqoo jiruuf dhiifama naa godhi. Wanni an jedhu saba keenya walaa qabannu wal qabatan alaa galan ilmaan keenya dhumataa jiru. Karaa fedheeruu haa ta'u, karaa abiyyiitiin haa ta'u, karaa marrootiin haa ta'u. Jabatena nusre gari rafajirra, sofa gari rafajirra, ilmantena nuran mazunjirti, karagachi hudu ilmantena, awar sadisa, nari chakana akka goliya karadya bimudebu dawatu rafudu akka golu gora. Tan, lamapa, jawar, biyakin gali sinjane, hinka lamale. Inta ujatte kaga tamata ke salfo di delle endu hajalu ambe enne haga hajalu ndu e salli oromo matanga chabe on kauja tabe inni sa haga taka chawchu kana fudu yolu arsau barban no jadi trigacci di desa saniti debilita ha ayo de jambo aku masih boleh sih berani. Gini, yang nanti kalau Amin just give me a second. Ya, karena punya aku masih boleh. Kaitian apa? Tamsa nanti tu kau juga singgah penjawaya kasih apa?
keessatti daa'ima tokko qabdaa hin beeka Oromiyaa. Oromo. Kanaafuyyuu namni waajjiruu wayyoo hambifate ilma yoo badhiifate Oromoon kun ati argitu baay'atee jennaan dhumachuu dhabe. Ilmi argadhuu tana sii Dita, qajeelfama. Gaabii achaan gara gaabii haa jennu, daqiiqaa sooma hawwee yeroo gadi haa fayyadamu. Let's go. Dakika takka please dakika isii qabin deema. My question is, where does your political views stand as of now? Because we're confused. Before you told us about Saponuma and all that, and we were like, we want Oromia to ourselves and we don't want to share it with Ethiopians. And now you're more Ethiopian, I think. So I'm like, how are we going to bridge that between Sabonuma and being Oromo and being Ethiopia one? So I'm a little bit confused.